Bishaan hoomacheesse. Habibi, eessaa fiddee, eessaa fiddee, eessaa fiddee koodii kiyyaa kan kee walitti galchite? Eessaa fiddee? Eessaa fiddanii koodii kiyyaa keessan? Tap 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 godha. Faamilocha, faamilocha jirtu jira dhaamee sila maaliif tap tap naan goota Rabbi jedhaati. Copy link naa godhaa amtiyyaa sadaqaa illee kadhadhu. Isuma bira taa'aa waa sadaqaa wayiillee kadhadhaa waa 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 wallee wanni jedha. Amma asuma dhufanii miyuutii. Asii dhufanii gubbaa kana miyuut. Eessaan jedha bar, eessaan, eessaan wal maxxanna, eessaan wal maxxanna, eessaan wal maxxanna, sakkaaraami hullaa, eessaan wal maxxanna, eessaan koodii kiyyaa keessa walitti dhufa? Dirqama isinii waliin qabuu qabaan, dirqama isinii waliin shiisha harkisuu qabaan. Kan dhageeffadhee in kolfee mi in kolfee. Astaghfirullah al-azim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa, nagaa keessanii? Baga nagaa naa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Wallaahi al-azim, viidiyoo kan dhageeffadhee maadri baay'ee kolfee. Maaliif jennaan, akkaataan isiin itti ibsitu, akkaataan isiin itti dubbattu nama kolfisiisa. Yani subhaanallah, waan warri waa aarsu kana, warri waa akkas godhu kana hojjetu dhibbumaan dhibbatti lafa keette. Tokkoffaa, dubartiin waan san aarsaa caatii qama'aa akka argite haasoftu, wallaahi waan dubartummaa qabdutti fakkaata malee dubartummaa qabdu. Dubartiin yoo akhlaaqa turte, yoo akhlaaqa gaarii qabaatte dubartii jedhamti. Fakkeenyaaf, Abu Mu'aaz kaleessa dubbatanii jiran akka aadaa Arsiitti jechaadha. Arsiin safuu beeti. Even safuu beekuu irraa nama tokko si jettee waamu akka itti qaanfattutti isini jettiin jechaadha. Amma garuu zabanni godhee nuti warri miidiyaa irratti as baane kuni akka argine haasofna, akka argine godhanna. Yani maal goonaree, zabanuma kenna. Haa ta'u garuu, hammuma fedheeyyuu yoo ta'e, dubartiin caatii qama'aa waan aarsan kana aarsaa maal dubartii jedhamtiree? Wanta bar wanta silaa dhiirti kashlabbeen dalagu hunda dalagaa jirti. Ammas as garagalii wanti sammuu namaa hodochu hundumtu Rabbiin haraama godhee jira jecha. Waan Rabbiin haraama godhe dalagaa, waan immootu nama saalfachiisu, waan nama qaanessu, baqa waan dubartiirraa hin malle tokko hojjechaa jiranii jechaadha. Subhaanallah. Innaa baay'ee nama dhiba, baay'ee ulfaata. Maadri an garuu baay'ee na dhibas, baay'ee ulfaatas. Inni biraan mootu miidiyaa kanarra yoo laalu, namni biyya keenyaa lafatti akkana ka wal godhu hin jiru. Hamma fedhe soo ta'u, namni yoo nama ajjeeseyyuu gumaa kafalanii walitti araarsan nama san jechaadha. Amma garuu dheengadda sagalee kuullee wallaahi nin qaanfadhe. Ani moo sagalee san asirratti fidu dhageeffachuu gurraatu na jibbe, nin qaanfadhe. Ilmoo dhiiratiin waan isin jettu akkas godhaa, akkas ta'a, Arsii akkas godhaa. Yaani akkamitti dubartiin tokko nama miidiyaa yoo xiqqaate, ani wanta TikTokii jedhan hin qabu, sagaleen isii kun nama meeqa bira deema bar? Saalfachuun walakkaa imaanatirraa jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hangana jechaadha. Dubartiin biyyaa baatee biyya namaa keessa dalaydu hangana akhlaaqni isii bade jechuun baay'ee nama qaanessa. Wallaahi alazim, ani maadri akka waan jecha san ufii kiyyaa jedhetti itti saalfadhe. Yaani maadri an jechuun danda'u afaan ol kaasee akkana isa godhaa, akkana isi, yaani a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim, a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim. Maadri wallaahi baay'ee tokko nama dhiba, baay'ee tokko nama yaaddisa. Waan silaa dubartii irraa hin malle, waan silaa dubartiin haasa'uu hin qabne dhalaan TikTok irra jirtu kuni, wallaahi inshaa Allah Rabbiin isaan haa abaaru, aboo Rabbiin dhabam isaan haa godhu. Maqaa nu nyaatanii. Amantii tokko walitti himannaa, saba tokko walitti himannaa. Maadri wallaahi ummata saree. Yaani dubartiin keef dhiyoo tana hin arrabsanii afaan baalagee malee. Ani maadri wallaahi ijoollee warra Harargee na jala jirtanii na dhageeffatan, dhiifama naaf godha. Yaani yoo dhageeffatan jiraatte, maaliif jennaanini, shamarri keessanii akhlaaqnis wallaahi warra dhiiraa wayya. Afaan baalagee malee naman arrabsitu, afaan baalagee malee hin jettu. Yaani kuni maaliif ta'uu danda'e? Kuni maaliif ta'uu danda'e? Guddisa durarraa badde jechaadha. Fakkeenyaaf Harargeen goota, dubartiin Harargee goota, maaliin goota? Laa, ayidallam, gootummaa miti kun, ihee bilginnaa ነው እንጂ. Dubartiin tokko dhiira tokkoon haadha kee akkas haa godhan, akkas si haa godhan, akkas ta'e, dhiira dhiisi, dubartii tokkoon akkas si haa godhan, akkas ta'e, akkas, yaani afaan baalagee, safuudha kun. Wallaahi ይሄ ነውር ነው፣ በጣም ነውር ነው። Akkamitti dubartiin tokko afaan baalageetiin? Ani wallaahi hin kijibu, even jechuuyyuu nin qaanfadha ofitti. Kee fe'anii an nama tokko akkas jedhee arrabsa? Alhamdulillah, ana silasi jamman nama arrabsu kana baay'een beeku. Duraa yoo na arrabsan nin booya ture, yoo na dhaanan na wayya. Kee fe'anii dubartiin tokko dubartiidha bar, dubartiin tokko afaan baalagee akkasitti bar. Qaanfachuun walakkaa imaanatirraa jedhanii, waa qaanfachuun walakkaa imaanatirraa jedhan. Wallaahi zabana akkamii keessa akka jirru ani hin beeku. Alhamdulillah, ammallee irra deebi'ee irra deddeebi'ee rabbii kiyyaaf galanni an galchu. Wallaahi baga baga abbaan jaafee TikTokii sana dhoorge, baga faayidaan achirraa dhufu natti afuu naa wayya. Maaliif jennaan, achi yoo dhayxe, mandara san yoo dhayxe, waan baalagee malee hin dhageettu, waan baalagee malee hin fiddu. Waanuma khayrii jirti na fakkaanne wallaahi. Tarii garee shahaadaa san takkatti yoo taate malee, wanti khayrii ani maadri wanni achirraa fidan homa kashlabbeeti. Keessattuu ijoollee arrabaa namni fakkeenya fi waan akkanaa fuudhee wal jalaa daddabarsu kuni, maadri, view ittiin argatanii, tarii doolaara ittiin argatanii, garuu maal isaan fayyada? Anan fakkeenya fi waan akkanaa kana yoo namni fide na bira dhufa malee wallaahi na biran dhufu. Alhamdulillah, Facebooka kiyya abbaan barbaade jala deemee halaalu. Alhamdulillah, waan kashlabbee shareiin godhu amma sani nama waan takka jecha takka waan kashlabbee uf jalatti share godhuu fi like godhu na bira dhufaami, yooma sana add friend keessaa baasa, yooma san guyyaa takka ittiin kennu jechaadha. Amma osoo irratti hojjedhee, yoo xiqqaatee Facebookni kiyya follow 25,000 akkas qaba. Irratti hin hojjedhu. Maaliif? Tarii yoo waan takka dogoggoree afaanii na baatee jecha badaa takka jedhe, rabbiin maal naan jedha? Kan namaa rakkoon qabu, kan rabbii. Rabbii bira darbitee immoo ati haadha qabda, abbaa qabda, obboleewwan qabda, abbaa warraa qabda. Wanti ati amma gootu kuni booda ijoollee keessa alfachiisa. Wanti amma isaan isaaniif aadaa isaaniitti na fakkaate. I don't know, isaaniif aadaa isaaniiti yookaan gootummaa itti fakkaata. Akkas ta'e kaate, akkas goote. لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. والله أخلاق isaanii kana rabbiin isaan haa qajeelchu. Ani wallaahi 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 wabillahi, Harargeen durbi isaanii maal aalima taatee miti, maal beeytee miti, maal waan feete taatee miti. Abadan ilmoo kiyyatti dhiisa, sanyii kiyyatti akka kalaanii heeruman hin barbaadu. Fakkeenya fi jaartiin obboleessa abbaa kiyyaa tokko Harargeedha. Indoom ijoollee lakkuu lakkuu ta'etti ganni kenna hundumtuu isin jaalatanii, an garuu hin jaaladhu mallee nan goone mallee hin argine. Ani na biratti illee takkaa waliin lol'anna duubatti hin beeku. Maaliif akka jibbanis I don't know, hin beeku. Ufi guyyaa takka waan badaa isiin haasoftu hin argine. Wallaahi guyyaa takka. Kijibuun haraama, rabbiin irraa na gaafata. As Suudii kana waliin turanii, biyya Sumaalee keessa waliin turanii, Sumaalee Jibuutii keessa waliin turanii, oma waan badaa irraa hin dhageenye, hin arginellee irraa hin dhageenye. እና ijoollee horte baay'ee qabdi akkasii. Ani garuu wallaa ilmoo kiyya yoo rabbiin naa jiraachisu, hamma feete hamma feete aalima taate, dubartii Harargeetti hin fuudhu. Maaliif jennaan beetanii, gaafa wal lolte wali qabdee sanyii kenna muluu nu arrabsiti wali qabde. Intalli tokko amiiraa markaza kennaa turte. Intalattiin sheeka jaalatti, ustaaza kenna jaalatti. Ustaazni immoo hin hubanneefi. Amma anumatti gadi jette. Maaliif gadi jette? Yeroo sanan ustaazanii, ustaaza maaliif hin fuune, maaliif bultii hin jaarannee jedhaa, yeroo hunda yeroo hunda irra isin gargaarraa fuudhaa. Fuudhaa jedhetti wallaahi anumatti gadi jette afaan baala geessaniin akkas jettee na arrabsite anallee garuu barreeffamaanii ka sagalee maaliif sagalee na arrabsu dhabde beektanii sagaleen jecha badaa isiin naan jennaan an sagalee isii waraabee hiriyaa isii takkatu jira intala arsiiti itti erge hiriyaan isii sun daqiiqaa takka hin turre itti ergite. Damtee sagalee sandiliiti gootee ammallee takka hiriyooma isiitii dhufteen arrabse barreeffamaani suni sagalee ani waraabaa arginaan barreeffamaan arrabse an sanillee akkasumas iskiriinshuutii godhee erge yaani baay'ee baqa jecha baalagee wayii na arrabsite uf jajiinsi hoo bara ofii qura'aana haafisa haafisa qura'aanati laa hin haffazne juza 30 buuste nama ilmii qara'e nama hadiisa barataa jiru nama diinii barataa jiru yaani akka wanni tokkotti nama nu qaraasisullee baqa nama qara'e jechaadha. Nama beektu jennaan ammallee barataa jirti na fakkaate narsii wayii baratti na fakkaate akkas argitanii garuu arrabsisiin nama arrabsitu arraba baalagee qofa. Arraba garabbiin irraa hambise ustaaza isaan irraa ammallee ustaaziin tokko kan isii jaalatu jedhu isiin kan biraa hiriyaa isaa jaalatti kan isii jaalatu immoo kan biraati kan isii jaalatu sun akkam godhee fuudhuuf waan hunda isii gaafatuuf qophaa'aa jira akka malee xabbartiin talli gaafa kaanii isii dhiisee intala arsee fuudhe laal. Isii dhiisee tajaalatu sunu isii dhiisee intala arsii fuudhe kun illeen isii dhiisee intala biyya ofii intala jimmaa fuudhe akkasii lafatti haftee jecha dubartiin keessa yeroo baay'ee kan xalaqamtu yeroo baay'ee kan hiikamtu yeroo baay'ee kan jaarsa malee teettaniif sababa akhlaaqa keessanii sababa afaan keessanii keef haasoftanii isin akkam nama arrabsitan afaan akkana gootanii laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin innaa akkasanii obboleewwan kiyya wallaahi baay'ee ulfaata haalan haalan baay'ee ulfaata. ما أدري أنقرون التلفات أستغفر الله العظيم استغفر الله العظيم نمني أفهم تكو قلتتي إن ما أكنت إيه إن ما أكس إيه إن ما رأسها استقلو أعوذ بالله ولا أن المان دي تربيها ربيني نما تربيها قاري المان في قدس وهقولو يعني المان دي أربهم برسيسو أبدا أرمني هي كان يسا مالك تأيو برسيسو بإذن الله أما اللي نمني جوليت إذا قوتنا waa faashinii wayiif se'ee sirbatti banee dannasi jedhaan hin jedhuun ani ijoollee kiyya maaliif sirbatti banee dannasi jedhaan quraana banii jala kaa'e amma wallaahi daa'imni kiyya kun wallaahi wallaahi rabbul kaaba Jaafar yoo rafuu deemu suudee sirra kaayyatee rafa maaliif beektanii an isa dahee yoo xiqqaate hanga waggaa 2 moo 3 quraana sudeessi suuraa baqaraa bilbila tokko ka neetworkii uumamaan qabanne tokko jirti bilbila baay'ee mooftudha Itoophiyaallee deemanii yoo deebi'u Itoophiyaayyuu yeroo lama bilbila san qabadhee deemanii baay'ee jaaladha bilbila sanii suuraa baqaraa gadi buusamee irra jira suuraa yaasiin kaan kaan quraan hedduudha irra jira garuu kana keessaan suuraa baqaraa banee rafna yoo rafus yoo mootu ammallee ulfaasanis erga da'illee sanitti banadheetuma bilbila chaarjii itti guutee lafa kaa'ee خلاص achuma qara'aa bulti bilbilisu yoo ribaa ka'e dhaamsa daa'imni kanarratti guddate amma daa'imni kun yoo rafuu deemu bilbila isaa kan yoo duraa xuuril janna laalu kan yoo duraa ingiliffa maal maal taphaa kana ijoollee kana laalu quraanallee hin laala maatii ta'uu sabskraayibii godhuu baratee jira laayikii bakka godhamutti bakka malutti godhatu baratee jira kana hunda geessa baasee wallaahi wallaahi Jaafar yoo rafuu deemu Sheekh Abdurrahmaan Suudee sirra kaayee maashaallah tabaarakallah suuraa baqaraa banatee rafa guyyaa takka xuurul jannatti dagatee rafee hin beeku daa'imni kun suuraa baqaraa kana jechuun alhamdulillah daa'imummarraa yoo san dubbatu baatus daa'imni kun hin dhageeffata hin argaa homa san godhaa jira jechaadha yoo ati ijoollee kee biratti waan kashlabbee goote yoo ati teettee sirbaa laatte yoo ati teettee waan laatte anaan fakkeenyaaf yeroo garii jechaadha yeroo waan nama kolfisiisu laalu wallaahi daa'imni kun dhufee na jalaa cufaa bilbila kiyya wallaahi al'aziim viidiyoo waraabee isinii yoo san akka inni godhu isinii gadhiise garuu ijatti na jalaa bu'a jedhee dhiise ilmooni guddisa ganamarraa yoo badde badde jechaadha yoo guddisa ganamarraa tolte tolte jechaadha haati ilmoo ofii bira teettee sirba laaltu haati ilmoo ofii bira teetteetiin waan kashlabbee dhageeffattu haati ilmoo ofii bira teettee waan hin taane hojjettu ittaqallah rabbii kee sodaadhu wallaahi wabillaahi rabbii kee sodaadhu ilmoon kee homa ati hojjettu san godhaa guddataa homa ati haasoftu san dhageeffataa guddataa yoo guddatees homa san godha akkanatti duniyaan badaa jirti akkanatti dachiin badaa jirti fakkeenyaaf mee akkanumatti ulaalaa haadha laalii Oromoon duraan uumamaa kumaa jedha haadha laalii ilmoo fuudhii jedha yoo haati gaarii taate Ilmoon isii sun gaarii jechaadha. Yoo haati kashlabbee taate ilmoon isii kashlabbeedha. Naannoo keenyatti duraa yoo laalanii durba fuudhu yoo laallatanii ogummaa qabdii haati jedhani. Intaltiin jedhani haati ogummaa qabdii. Haati ka akkamiiti jedhani. Hatta bifaayyuu maal jedhee yeroo mammaaktu warri soddaa kuni malkisxeen mooyaa akka gorobeessi jetti. Ammas immoo dubara tokko ati ilmoo haadha erga taate booda keeffi ani akkanatti baqa dubartiin akkana ala iyyitu kuni maadiri wallaahi ilmaan isaanii ka akkami ilmaan qabanii garuu ilmaan isaanii ka akkami bar xiqqishullee hin saalfatanii kun as baatee afattee akkasitti mana kana farashtee caatii liivii gubbatti qamaa agarsiisa. Maadiri minni wallaahi a'uuzu billaa garuu abbaa warraa qabanii yani yoo abbaa warraa isaanii dubartii akkana hojjetu kana itti dhiisee calliseetuma yani gaheen isaa wajjuma nyaatee wajjuma rafee wajjuma yani haala dhadhara sun jaarsa jedhamaaree heeree isaan hunji. Dhiirri dubartiin isa biratti liif irratti baatee caatee alanshitu yani kun wallaahi an jaarsa jedheetiin wajjin jiraadhu. Abbaa warraa jechuun bar yeroo dubartiin waan hin taane irra deemtu karaa hin taane irra deemtu karaan kun sin baasu irraa gori irraa deebi irraa dhaabbadhu. Isin didde taanan ittima achi booda hiikuudha. Yani isin as baatee liivii gubbatti caatii qamaa as baatee liivii gubbatti sirbaa. Mee ilaala amma ijoollee keenya kana namicha dhiyoo tana dhufe erboo maali moo maali maal jedhan sani guyyaa takka ijoolleen natti himtee deemee sarsii godhee ilaale maali jedhan sa isicha sirbu san hundi isaan sirban maal jettee takka isaan beekamtii argadhe bar irranaan iskarbii maratan jalanaan tishartii uffatan achi gadiin suriidha. Qaamni isii guutuun silaa iddoo rabbiin dhooyfadhaa ooraa jedheen guutuun akkasii alaa sirba. Si garam garamitti deemaa jirra. Duniyaan garamitti deemaa jirti. እኔ ወላሂ አንዳንዴ ሳስበው በጣም ይገርመኛል። mee warri silaa aalimanii nu barsiisan jennu warri silaa nama gugurdaa jennu mee ilaala akka jiruun FB jettamoo TikTok jettamoo Imo jettamoo YouTube jettamoo akka jiruun suuraa isaaniiti yaani bakka haalarran akka waan rabbiin suuraa halaala godhee lafa kaayee wallaahi takka takka yaani akkanuma na jibbisiise baqa. Maadri wallaahi alazim duniyaan tuni akkam akka taate garamitti deemaa akka jirru mee isin namuma sheeka jedhame tokkicha suuraa isaan argin eenyu as baasame hundu bakka deeme maratu bilbilli tashiin tole selfii ka'a bakka deeme maratu selfii ka'e suuraa gadhiisa. Innaa yoo gugurdaan akkana ta'e xixiqqaan jalaa maal haa ta'u ree? Yoo gugurdaan aalimman nu barsiisaa jiran akkasitti ta'e bakka deemanitti viidiyoo waraabu bakka deemanitti suuraa ka'u bakka deemanitti yaani warri jalaa maal haa ta'u ree? Wallaahi maa adri an garuu astaghfirullahi alazim maa adri wallaahi yoo laalu takka takka jaafarii kiyya kana Itoophiyaan galchini asumatti guddisina godha garuu akkamii guddisa ree? Biyyan baa keessa taa'ee dalagee daa'ima kana guddisuu hin danda'u kijibuun haraama. Wallaahi takka takka Itoophiyaa sanuu hin agarsiisin jaafarii kiyya asumatti guddisina gooti qalbiin kiyya maaliif jennaan ijoolleen biyyan baa kanatti guddatu tokkoffaa bilginnaan argitu lammaffaa nama kanuma kana waanum argite kana argitu jecha nagaan xabii guddatti guddina nagaa akkasanii inshaallah rabbi khayrii haa godhu rabbi nu haa sattaru. Rabbi nu haa qajeelchu. Wallaahi addunyaan nama sodaachifti. Rabbiin kaaliqaa nu haa qajeelchu inshaallah. Bileewwan kiyya yoon dogoggoree yoo balleesse dhiifama isiniin jedha. Maadri wallaahi haalli kun akkanatti yoo laalu baay'ee na sodaachise. Haalli nu keessa jirru, haalli namni itti jiru, jiruun tuni akkamitti akka jiru kana wallaahi Allahu alam nama sodaachifti. Waa hundaafuu yoon balleesse yoon dogoggoree yoon isin mufachiise afwalillaa isiniin jedha. Maaliif jennaanini ilmi namaa kun har'a ni jira of beeka malee boru eessa akka jiru boru akkamitti akka jiru of hin beeku jechaadha. Halkan kana hin bullaa fi hin bulluu kenna hin beeknu rabbii tokkichatu beeka malee jechaadha. Namni tokko waasinnaa homaatu hin qabu jecha addunyaa kanarratti. Wallaahi ani yoo akkanatti sirbanii yoo akkana jedhan kana yaa rabbii kiyya osoo akkana godhadhu wallaahi aziim guyyaa takka wallaahi akkana sirbee akkana inni jedheen beeku osoo an akkana godhu yoo malikas mootinatti dhufee ruuhii kiyya fudhate akkam ta'a jedhee sodaadha. Wallaahi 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 waan miidiyaa irratti sagalee qabuufi miti wallaahi nin sodaadha. Yoo akkana isaan godhatan kun, yaa Rabbii kiyya, astaghfirullah, osoo asitti bakka kanatti duutitti dhufte mee naa obsi, naa eeggadhu jedhuu ni danda'ani? Maadiri, wallaahi warri akkana godhatu kana anallee isaanillee Rabbiin haa qajeelchuu. Rabbiin islaamummaa tana ta afaaniin jennu miti, dhuguma akka sahaabotaa sanitti namatti fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. Yoon dogoggoree, yoon isin mufachisee, afwalillaa. Obboleewwan kiyyaa, isin jaaladha, isin kabajaa, galatoomaa, ulfaadha waan na hordoftaniif isinin.